Ashama akkam jirtu jaalatamoo fi kabajamtoonni ilmaan Oromoo fayyaa keessanii nagaadhaan jedha. Dhaamsa gabaabduu takkan qaba. Dhaamsa kana immoo duraan dursitanii dhageessanii sheerii akkanaa gootan namoota biyya keessa jiran akkanaa dhaqqabsiiftan adaraa keessan dirqama lammummaa akka baatanii jedha. Hiriyoonni kiyya kan feesbuukii. Wanti ani jechuu barbaadu gabaabadumatti waa'ee hiriira amma deemaa jiru kana laalchiseetiin waa jechuu barbaada. Jabina yookaan immoo dabalata hiriira kanaa akkatti daran cimsuudha fi wanni barbaachisu waan jedhee yaade keessa jechuudha. Innis maal inni yeroo ammaa kana keessatti dhugaadha karaan cufamaa jira. Karaan cufamu kun haala inni itti cufamu santu xiqqoo isii naaf hin taane yookaan immoo akka nan ilaalutti gahaa waan natti hin taaneef. Karaan cufamuu yeroo barbaadan amma ijoolleen yeroo hiriira nagaa qopheessan hiriira nagaa akka boruu qopheessuudhaaf yeroo yaalii godhan akka har'aa kana galgala kana guutuu magaalaa san karaa duubaa fi karaa fuulduraa akka gaariitti cufamuu qabaa jechuudha. Hirqi citee buluu danda'uu qabaa jechuudha. Yookaan ganama san yeroo hiriirri jalqabamu murni tokko dhaqee hirqa san kutee deebuu danda'uu qabaa jedha. Maaliif kutuu yeroo jedhu walumaa galatti akka magaalaa san konkolaataan tokkollee seenuu hin dandeenye. Humna achi keessa jiru san immoo mana hidhaa cabsanii ilmaan Oromoo hundayyuu mana hidhaadhaa yaasanii qawwee achi keessa jiru guurratanii yoo helikooppitariidhaan dhufan helikooppitarii san rasaasa rukutuudha jechuudha. Eeggatanii mana jala taa'anii boolla keessa taa'anii yeroo ishiin dhuftee qubachuudhaa deemtu san rasaasa rukuttaa jechuudha. Rasaasa rukuttee jennaan beenzina waan ta'eef waan takka yeroo dhuma san bobaatee dhumti jechuudha. Namni achi keessa jirus wanni achi keessa jirus hundinuu nu gubataa jechuudha. Kanaafiyyuu kanatti fayyadama. Keessumaa namoonni baay'een kan muuxannoo qabaatan yoo jiraatan namoonni haala loltuuti yoo muuxannoo kan qabaatu jiraate immoo mootummaa yeroo karaan cufamee raawwate yoo mootummaan sun makiinaa oraalii waan akkanaatti yeroo inni dhufu fanjiidha jechuun fanjii fuutanii karaa sanirra awwaaltanii eegdanii jechuudha. Yeroo isaan karaa sanirra dhufan hin gubatanii makiinaan sun hin bittinnooftii qawween achi jirtu sun illee ilmaan Oromoof taatii jechuudha. Kanaafuu kanatti fayyadamuu danda'uu qabdan. Fanjii namni fanjii awwaalu nama waan kana leenjii kana beeku wajjiniin hojjettanii waan kana irratti xiyyeeffachuu danda'uu qabdanii jechuudha. Kanarra yoo gootan ilmaan Oromoo hin du'an mana tokko keessaa nama lama du'u jechuun faamiliin tokko guyyaa tokkotti dhumuu jechuun waan salphaa miti. Kanaafiyyuu tooftaan kun fayyadamuu dirqama ta'a jechuudha. Tarkaanfii kanatti darbuu qaba jedheetti yaada jechuudha. Lammaffaan immoo wanti ani jechuu barbaadu ilmaan Oromoo hin rukutaman. Rasaasa rukutamee yookaan immoo uleedhaan rukutanii yeroo isaan mataa isaa ruksan dhiigni dhangala'aa jechuudha. Dhiigni dhangala'u sun garmalee yoo yaa'ee keessaa dhume namni sun hin du'a jechuudha. Kanaafuu maaltu barbaachisa? Hamma nuti mana qorichaa geenyu yookaan hamma darabee qorichaa eeggannu sanitti rakkina hedduu nu mudataa jechuudha. Kanaafiyyuu baala bakkanniisaa kana durallee viidiyoo waraabee gadhiisetiin jira. Baala bakkanniisaa san tumtanii kiisatti qabatanii feestaaliidhaan martanii keessa godhatanii deemtu jechuudha. Yeroo namni isin biraa rukutame yoo namni tokko rukutame bakka inni rukutame sanitti gama lamaaninuu rasaasni asiin seene yookaan harka kana rukutame asiin seene asiin ba'e yoo ta'e asirraanis baala bakkanniisatiin gixxim gootanii hiitanii jechuudha. Kan tumame san irra keessanii itti qabdanii hiitanii jechuudha. Dhiigni sun hin dhangala'u namni sun lubbuun isaa ni dhaabbataa jechuudha. Maaliif baalli bakkanniisaa yeroo dhiigni dhangala'u dhiiga dhaaba. Kanaafiyyuu kun waan qe'ee keenya keessa jiru waan gatii kaffaluu hin dandeenye waan waa tokko baasii nu barbaachisu guurreetu kana tumuu danda'uu qabna. Kana ilmaan Oromoo lubbuu isaanii hambisuudhaaf barbaachisaadha jechuudha. Wanni ani barbaadu jireenya kee keessatti lubbuu ilmaan Oromoo du'arraa hambisuu nama tokko yoo waan kanatti rukutamee kan irra hafu yoo ta'e anaaf gammachuu jireenya kee keessatti baay'ee gammadaa jechuudha. Maaliif ilmaan Oromoo nuti kan wal gargaaruu qabnu kan wal bira dhaabbachuu qabnu hamma jirrutti jechuudha. Yoo amma jirrutti waan tokko waliif gochuu dhugaadhaan waliif dhaabbachuu waliif du'uun kana barbaachisaa jechuudha. Namni yeroo rukutamu atattamaan akka dhukkuba kiyyaatitti ilaallee waan san ijoollee kanaaf tajaajila gochuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafiyyuu warri hiriira kana qopheessitan qeerroon waan kanatti akkasitti xiyyeeffatan abdiin godhadhaa jedha. Sadaffaa wanni ani jechuu barbaadu maalinni sadaffaan ilmaan Oromoo warri
akkasumatti kaabinee fi agaazii poolisii oromiyaa dabalatee warri ilmaan oromoo ajjeeftan warri ilmaan oromoo hiisisaa jirtan ilmaan oromoo qe'ee keessa deemtanii qabsiisaa jirtan boru oromiyaa keessa jiraachuun deemtanii jechuudha. Boru nu wajjin jiraachuu yookaan waliin jiraannaa obboleessa irraa ajjeefnee haadha irraa ajjeefnee abbaa irraa ajjeefnee biyya tokko waliin jiraanna yookaan jettan taatan yaada dogoggoraati jechuudha. Yookaan wayyaanee wajjin Tigraayitti galuudhaaf murteeffadhaadha yookaan anachitti kan ilmaan oromoo ajjeeftanii abadan biyyattii san keessa jiraachuu hin dandeessanii jechuudha. Kanaafiyyuu ilmaan oromoo warri achi keessa jiraatan ammaa kaastanii yeroo baay'ee isinitti himnee jirra lallabaa jirra halkanii guyyaa isinitti dubbachaa jirra gurra keessan as qabadhaa uummata keessan caqasaa uummata keessan waliin jiraadhaa. Kanaafiyyuu wanni nuti jechuu barbaannu gabaabatti ilmaan oromoo wajjiniin dhaabbadhaadhaan qawwee keessa fudhadhaa fakkii mucaa federaalaa mucaa poolisii oromiyaa san laalaa. Kanaafiyyuu wanni deemamaa jiru wanni amma deemamaa jiru kun mootummaan kun hin kufa jechuu mootummaan kun waan dhaabbatee hafuu miti